Namni haga ishee jibbutti Islaamummaa arrabsuudhaan beekamte, khaasatan warra afaan Amaariffaa dubbatan keessatti jechuudha. Yeroo sana afaan Amaariffaatiin anis marii kana taasisa ture online irratti. Baay'ee tokko beekamti. Haga har'a isheen dhuftee as nu faana geessutti maal jechaanii turanii? Qarshii jarri sii kaffalan sii deebifna, koottu akka shahaadaa qabanne jedhan. Har'a yeroo fidee dhufaa jiru kun obboleessi kiyya Abdiin na bira taa'ee, innis na bira taa'ee dhaggeeffataa jira jechuudha. Isheen Islaamummaa jaalladheen malee wanti birrii namaa kennamu hin jiru. Islaamummaan fedhe immoo nan qabadha jechuudhaan insha Allahu ta'ala har'a nu waliin dhuftee jirti. Egaa obboleetti keenya as fuulduratti fiduu xiqqoo waan nutti ulfaateef guruffaa obboloota waliin achi jirti waan taateef insha Allah achitti shahaadaa qabsiisna. Namni online hordofuu dandeessan online nu hordoftanii, jazakumullahu khairan, nu waliin tura. Allahu Akbar. Maayikiin hin jiru? Maayikiin hin jiru. Hin dalagu? Qoy, bakka. Dalaga. Assalamu alaikum. Beekaan cufe, beekaan cufe. Sagaleen jira? Jira. Duraan dursa totoo gara shaadaatti seenini. Maayikii nu sirreessaa warri maayikii. Ustaz Jamal. Fakkoon jira sin dhaga'ama. Akkasii okay. Ayyee. Yoo hojjetes rakkoodhaa miti, hojjetes rakkoodhaa miti. Duraan dursa otoo shaadaan qabsiisoo obboleetti keenya Masii, namni Islaamummaatti dirqamsiisee asis si fideen jira. Akka namoonni siin jedhan sira yeroo sii bilbila dhageenyarraa, namni qarshii sii kenninaa, qarshii sii kennamee jira, Islaamummaa keessaati sii kennina, koottuu deebi akka shaadaan qaban isin jechaa turanii, namni qarshii sii kenne jira? Egaa namni dirqisiisees namni wanni jedhe isin jiru waan ta'eef, inshaallah obboleettii keenya shaadaa qabsiisnaa. Uummata fuulduratti wanni keessaan goone tokko hin jiru, qarshiin kennameefis hin jiru, namni doorsisees hin jiru. Obboleettiin keenya kun akkuma argitan waggaa 5 irraa kaastee Islaamummaa mormaa turte, irratti lola kaasaa turte. Har'a immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Islaamummaa kana kennuudhaaf jira. Shaadaan waliin hordofaa jenna. Inshaallah harka akkasuma waliin godhi. Maayika laala laala hojjeta. Fageenya, fageenya. Hojjechiisa. Fageenya fakkaata waa'ee waan ta'eef. Ayyee. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Ciisaa Abdullahi wa rasuluhu. Ka gabbaramu kan jirre ragaa nan baya. Nabi Muhammadis ergamaa dhugaa fi dhumaa ta'uu isaanii keessa kiyyaan amanee arraba kiyyaan ragaa ba'eera. Yesuusis ergamaa Rabbii fi gabricha Rabbii malee waaqa akka hin taanee fi ta'uullee akka hin dandeenye keessa kiyyaan amanee arraba kiyyaan dirqama tokkoon malee fedha kiyyaan Islaamummaa fudhadheera. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yaada. Mashallah. Mashallah. Barakallahu fiik. Ayye ayye. Yaada irraa fuudha. Maashaallah, maashaallah. Ergaa, ergaa, ergaa. Bismillah, bismillah. Yaada yoo qabaate. Inni tasgabbaa'eeti. Barakallahu fiik yaa Sheekh. Wayyaa kun kira inshallah. Isinas. Yoo yaada qabaate ragaa ta'ameeti. Harka isaa kan ta'an fayyadhaa jirtu. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Masqala irraa Masqala qabdi? Okay. Qabi. Alhamdulillah. Nagaa. Maaliin irraa kutaree? Guutee harkumatti Itti deebina ammallee nuti ishee wanni iyyuu butan irraa. Gamada irra jira. Waan wayii guutamedha. Ammallee maaqiin hin muranne silaa masqalaas gana biraa. Wanni hin fidee dhufaaf maqaa isaan fidee dhufa. Tura naa fidee. Naa keessa jira. Baga rabbi si gammachiise amantii gaarii. Itti deebina qoya jalatti hima. Yaa jamaa inshaallah. Mashallah mashallah. Isamaan Een dhagamaa jira. Inshaallah ውጭ ያላችሁት warra ala jirtanis nu dhaggeeffadhaa warra asirra jirtanis dingata masqalii morma ishiirra jira irraan baafne otoo irraan baasiin shaadaa qabsiisne waan ta'eef masqalii ishiirraa baasnee shaadaa keenya irra deemna baarakallahu fiikum aafii nu jedha. ጀዛኩሙላሁ ኸይረን መስቀል irra jiru irraa baafnee gara ሻዳatti deebina። በአማርኛ የምትከታተሉኝ እህትና ወንድሞች ድንገት መስቀል ስላላት መስቀሏን ሳናወልቅ ነው ወይ ደግሞ ሳታወልቅ ነው ሻዳ ናትና ከእንደገና ሻዳ እንድትይዝ አስገድዶናል ማለት ነው። ባረከላሁ ፊኩም ከእንደገና ተከታተሉ እንላችኋለሁ። እስከዛ share አድርጉ። ባረከላሁ ፊኩም። جزاك الله خير. ወኢያኩም ኸይራ። Laga hin baasin hadii isaa. Waan kana asuma seenan kaasamu. Kottaa sammuu. Allahu Akbar. Ol fuudhe mee ol fuudhe. Ol qabi qabi mee. Egaa abbaadhaaf kabajaadha waan ta'eef musliimoonni amantaa namaa siin kabaju waan ta'eef waan namni amantaa isaatti amanu kabajaan fuuleedhuma keenya namoota itti fayyadaman asaayyuu haa fudhatanii nuti keenya kun abbaadhaaf kabajaadha jechuudha wanni amantaa namaatti hin buunu. Namaallee kabajnaa kana irraa murree jennee baasnee gadi hin darbanna. Amantii keenya nu ajaja. Islaamummaan akkuma kan isaa kabajatu kan namaallee kabaja. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. Osoo kana baasnee gad darbanneeti jarri wallaaluma isaaniitiin kan darbattes dhiistes jara waan miidhu qabu. Garuu hojiin jarri godhan waan jarri balleessan wallaaluma isaaniitiin kana caala waan taateef nu waan jarri ofiin tamanan kunoo kabajaa lafa kan keenyeefii jirra amma gara shaadaa keenyaatti seennaa jechuudha. أشهد أشهد الله أن لا إله إله إلا الله إلا الله وأشهد وأشهد أن أن محمدا محمدا رسول الله رسول الله وأن وأن عيسى عيسى عبد الله ورسوله. ورسوله. Dhugaan kan gabbaramu Dhugaan kan gabbaramu Allah malee akka hin jirre Allah malee akka hin jirre ragaan baya. Nabi Muhammadis ergamaa dhugaa fi ergamaa dhugaa fi dhumaa ta'uu isaanii dhumaa ta'uu isaanii keessa kiyyaan amanee keessa kiyyaan amanee arraba kiyyaan arraba kiyyaan ragaa ba'eera. ragaa ba'eera. Yesuusis Yesuusis ergamaa Rabbii fi gabricha Rabbii malee gabricha Rabbii malee waaqa akka hin taanee fi waaqa akka hin taanee fi akka ta'uu illee hin dandeenye keessa kiyyaan amanee keessa kiyyaan amanee arraba kiyyaan arraba kiyyaan ragaa ba'eera. ragaa ba'eera. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. العزة لله ورسوله وللمؤمنين. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Yaada isii. بارك الله Yaada فيكم. irraa. Yaada qabdu yoo jiraate inshallah yaada ishii irraa dhaggeeffanna. Xiqqoo akkas akka maayikiin hojjetu fakkisuuf haasiftu barakallahu fiikum. Warri kaameeraa qabatanii jiraatan xiqqoo duubatti nu siqtanii akka ishee yaada ishii tasgabbiidhaan dubbattuuf jechuudha. Barakallahu fiikum. Waan yaada qabdu yoo qabaatte qabdaan qabaanne rakkoo tokko hin jiru. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله. Baay'ee gammadee jira. Baay'ee das na jedhee jira. Jechuun amma yaan tasgabboofne yeroo tasgabbaa'ee sirriitti hin dubbadha. Nuti illee sitti gammannee jirra ishee. Gammannee jirra. Gammannee Amantii Maashaallah. Rabbi irratti haa jabeessu. Rabbi irratti gadi ishee adaabuu, Rabbi ishee haa milkeessu. Egaa namni Rabbii fi ergamaa Rabbiidhaa morme booda harka kennuun isaan oolu. Isinii galee hedduu namaadha kana ta'aa dhaabee, alhamdulillah, har'a garuu islaamummaa keessatti of arga jechuudha. Kun otuma arrabsituu, otoo maal jettuuyyuu, otoo akka jarri nu arrabsan nutis arrabsine, silaa namni har'a nu biratti hin argamu ture. Sabrii nuti qabnu amantaan nu barsiise, islaamummaan ergamaa Rabbi waan nutti himan, nu arrabsanis akka hin arrabsamne taanee, osoo aarruuti otoo akka nama hin aarree taanee, namuma taanee osoo jirru, fedhii keenya hunda mo'annee, kaayyoon keenya nama fudhannee jannata galu malee kophaa keenyaa miti. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Namni immoo gara gaariitti nama fudhatee deemu kophaa isaatii hin deemu, isa barbaade fudhatee deema. Kanaaf insha Allahu ta'ala ennumtuu namoota ennu waliin mari'attanis maal jettanis, gareen shahaadaa kanuma hunda keenyaati. Ustaazonni as jiru. Garee shahaadaa kanaan tibibbirii godhanii kan keenyadha jedhanii akka garee shahaadaa jalatti ofii ramadaman hin beeku. Sheekonni kun akka Sheek Jamaal fa'aas keessa jiranii, Sheek Jamaal sadiitu jira, warra jaaliyaa hojjetanii namoonni hedduu jiran as keessa. Baarakallahu fiikum, hundi keessanuu galatooma. Daawwaan onlaayinii qofa miti, ooflaayinii illee ta'eera. Kunoo Abdii Raggaasaa fa'as argitaniittu, Sultaan fa'aa argitaniittu, gareen shahaadaa lafarra lukaa baafatee deemaa jira. Insha Allahu ta'ala isinitti hin dheeressu, namoota gurguddaa ta'aa jira. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Waalaikum salaam.